Yoo akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa televiziyoonii FIB irraa qophii keenya ka haxareeraa miidiyaa qabannee dhiyaannee jirra. Qophii torban kana kan isinitti himuuf asitti argamne Amboruu Mashii bitaa keetti kan argamu immoo waa'ee kiyyaa Daani'el Tasfaayee na waliin jira. Midda keetti kan argamu immoo Abboo Maqaasoo waliin teenee jirra. Gama ogummaa teeknikaa fi kaameraatiin ammoo Seenaa Lammii fi Abdii Dassaalanyiin waliin taanee jiranii qophii keenya torbiyaadhaa gabaas miidiyaalee torbee kan ammaan fakkaatu ka jedhu mata duree irraa tuqqanneetti kan itti dabarru. Daani'el baga nagaan dhuftan isin jechame waan sibira jiru irraa eegalla. Tole baga naganii nu eegdee egaa torban kana keessa miidiyaaleen addunyaa akkasumas immoo kan biyya keessaa dhimmoota siyaasaa akkasumas immoo hawaasa dinagdee irratti xiyyeeffachuudhaan waan biyya keenyaa waan Afrikaa waan addunyaa waan isaan qabatanii ba'an jira. Sana hunda haasa'uu hin dandeenyu garuu dhimmoota hongeen Oromiyaa keessa ammallee akkuma jabaateetti dhufeetti jira. Sanarraatii kan dubbannu ta'a. Gara biyya alaattis ceedee immoo waa'ee fonqolcha mootummaa yeroo adda addaatti Afrikaa keessatti aadeeffamaa jiru kanas waan dubbannu ta'a jechuudha. Ayyee Abboo sibira maanta jira. Tole akkuma isinirraa kaastan qabxiilee biyya keessa bal'inaan kan irratti xiyyeeffannee jiru keessumaayyuu jidduu kana yaa'iin hooggantoota gamtaa Afrikaa 35ffaan qopheessummaa magaalaa Finfinneetiin asitti keessummoonni dhufaa jiranii kan ammoo magaalaan Finfinnee babbareeddee simataa jirti. Taaksiinis rakkoo ta'ee jira. Haga keessummaan galutti abbaan qeema rakkata sanillee kan irraa dubbannu ta'a jechuudha. Inni biraa immoo akkuma amma isin kaasan keessumaayyuu dhimma hongii wajjin wal qabatee gabaasaaleen garaagaraati kan inni ba'aa jiranii. Gabaasaalee kana bal'inaan kan irratti xiyyeeffannudha. Yeroo sa'aatii qabaanne ammoo dhimma Raashiyaatii fi Yuukireen irratti kan dubbannu ta'a jechuudha. Ayyee gama biyya keessaatiin immoo ajandaawwan isin kaasin keessaa miidiyaaleen biyya keessaa irra jireessaan gabaasuu dhabatanullee rakkoo lixa Oromiyaatti rakkoo nagaa jiru. Akkanumallee kibba Oromiyaatti waan jiruu fi gara kaaba Oromiyaallee waan jiru irraa kan haasofnu ta'a. Jalqaba akkuma galumsaaf nu ta'utti waa'ee hongee Oromiyaa keessa jiruu fi gabaasa miidiyaalee addunyaa torbee kana ture keessaayyuu ammoo dhaabbanni mootummoota gamtoomanii irra deddeebiidhaan gaanfa Afrikaa kana biyyoota akka Soomaaliyaa akka Jibuutii Itoophiyaa dabalatee akeekkachiisaa ture jira. Gama biraatiin immoo East Itoophiyaa jedhee baha Itoophiyaatti keessaayyuu gama baha Itoophiyaa kanaan karaa aduun baatu kanaan rakkoolee hongee cimaan waggaa 40 keessatti mudatee mudatuuf deema miliyoononni ammoo beela jala jiru ka jedhullee gabaasi bawaa jiranii isaan irraa kaasuu ta'a rakkoon hongee Oromiyaa keessa jiru nutillee irratti torbeetan akka dansaa hojjannee jira isaan irraa adoo kaane dubbanne. Tolega bara kana keessa gaa Oromiyaa keessatti rakkooleen adda addaa mudatanii uummata keenya caalaatti iyyuu darara adda addaatiif saaxileetii kan isaan jiranii. Inni baay'ee ulfaataa ta'ee egaa dhimma hongeetiin wal qabatee godinaaleen Oromiyaa 8 ol ta'anii hongeedhaan hubamaniiti kan isaan jiranii. Godinaaleen 8 kun gaa geggeersa adda addaa kan idil addunyaa akkasumas immoo kan lammiileen aantummaa uummatichaa qaban gochaa fi turanillee dandamachuu hin dandeenye jechuudha. Keessaayyuu gaa kan Booranaa irraa jalqabee jechuudha. Boorana keessatti lammiilee hedduun rakkoo adda addaatiif saaxilamanii kan turanidha. Tibboota darban keessa ammas akkumatti dhufetti jira. Kan gaanfa Afrikaa kana keessatti namooti baay'een isaanii horsiisee bultoota, tikfattoota isaan kun immoo looniin jiraatu, bishaantu isaan barbaachisa, margatu isaan barbaachisa, jireenyi isaanii irra jireessaan jechuudha. Loon irratti yookaas immoo marga irratti bosonni haalli qilleensaa gaariin hin jiru yoo ta'e qabeenyi isaan qaba jedhanii abdatanii isa sanadha jechuudha. Nyaati isaaniillee isumaadha. Aannan loon isaanii dhugaadha kan isaan jiranii kan re'ootaa kan gaalotaa dhuganiiti kan isaan jiraatanii. Inni kun gaa yeroo ammaa kana keessatti lubbuu horii irra darbeellee lubbuu namaa baay'eellee miidhaa akka jirudha gabaasaan adda addaa kan isaan argisiisan jechuudha. Ijoolleen dhalattullee bara si'anaa kana keessa aannan haadha duwwaadhaan hin jiraattu kan loonii fayyadamuun dirqama ta'aati jira. Ijoollee baay'een illee jechuudha aannan ga'aa dhabuudhaan yeroo isaanitti hospitaala keessatti illee darara adda addaatiif saaxilamaa jiran hin jiraata. Hakiimonni illee yeroo isaanitti lubbuu daa'immanii oolchuu dadhaban sadarkaa sanarra ga'ameeti kan inni jiru jechuudha. Gara kibba Oromiyaattis yoo deemte waan wal fakkaata argita. Gammoojjii Baalee keessattis wanti wal fakkaataan hongeedhaan wal qabate uummati keenya jechuudha rakkoo guddaadhaa fi saaxilamanii akka isaan jiranii gabaasi gara sanaatiin nu qaqqabu nus immoo asirraa bilbilee gaafa odeeffannu jechuudha. Wanti namatti ulfaatu inni guddaan isa kanadha jechuudha. Biyyi kun beela waraana akkasumas immoo walitti bu'iinsa biyya kana keessatti ta'uun uummati biyyattii jechuudha. Yeroo itti riba ga'a rafuudhaaf illee wabii dhabeedha. Inni iddoo nagaa keessa jiraatu waa'ee maatii isaa kutaa biyyaarra jiranii waa'ee lammiiwwan iddoo adda addaatti rakkoof saaxilamaniitiin yeroo itti yaadda'aa jiraatudha jechuudha. Sachi jiruu fi as teessee dhiphachuun kee waan hin oolle jechuudha. Inni biyya alaa jiru
achi taa'ee waa'ee biyya kana keessatti waan waraanaa, waan hongee, waan walitti bu'iinsaa ta'aa jiruun yeroo inni itti dhiphatuuf yaadda'udha jechuudha. Namni kiisii isaatti illee waan karoorfateen hojii hojjechuudhaaf yeroo inni itti yaaddoo keessa galee jirudha jechuudha. Ayyee akkuma maatirraa Daani'eelatirraa kaachee turte rakkoon hongee wal qabatu kun Oromiyaa keessatti akka malee jabaateeti kan inni jiru. Keessayyuu gara godina gammoojjiiwwan Baaleetti rakkoon kun cimuu hordofee namni Oromoo guddaan tokko dhaabbata gargaarsa isaanii qabatanii Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaafaatiillee jila isaanii waliin garasitti imalanii beesee haga miliyoona 11 caaltu qabatanii uummata rakkoo san keessa jiran gargaaraa akka turan beekamaadha. Ganama lammoo rakkoo hongee gama godina gujiitiin jiru irratti midhaan kuntaala haga 500 bituudhaan gara sanitti raabsaniitii turan gareen kun jechuudha. Dhaabbanni gargaarsa tola oolaa isaanii jechuudha kan hegeree jedhamuun beekamu. Rakkoo hongee kun akka malee Oromiyaa keessatti jabaatu hordofee dhaabbanni mootummoota gamtoomaniillee akeekkachiisaan ture kanaan wal qabatee abbooma irraa waan sirriidha. Akkuma isin kaastan keessumayyuu hongeen kun Oromiyaa qofaa keessatti miti gaanfa Afrikaa jechuun ni danda'ama. Gaanfa Afrikaa keessatti Oromiyaa fi Sumaalee dabalateeti kan inni baay'inaan midhaa jiru yeroo ammaa kana keessatti. Dhaabbileen gaanfa Afrikaa keessa socho'an kanneen akka IGAD fa'aa yoo ilaalte dhimmoota adda addaatti wajjin wal qabatee fandii garaagaraatti yeroo inni lakkisaa ture. Hawaasni naannoo kana keessa jiraatan irra jireessaan seeftineetiidhaan kan isaan socho'aati turanii kanneen seeftineetiin barbaanne illee baay'eetu ture. Haa ta'u malee amma jireenyi hammaachuudhaan roobni kun dhabamuudhaan akka seeftineetii barbaadanis taasisee akka jirudha gabaasaniin kan akeekaati jiran jechuudha. Walumaa galatti yoo ilaalte namootiin re'ee qabanirraa horii qabanirraa abbaa tokko irraa yoo xiqqaate re'een 16 abbaa tokko qofarraati yeroo isaan itti dhumaa jiranidha yeroon kuni. Kun maal agarsiisa namni waan qabu keessaa loon qabu keessaa walumaa galatti loon baay'ee isaa jalaati midhaati jira sababa hongee kanaatti wajjin wal qabate jechuudha. Akka Sumaaleetti naannoo Sumaaleetti fudhatte gabaasaaleen naannoo san keessaa bahaa turanii akkasumas qaamoleen adda addaa deeggarsa garaagaraa UNICEF haati yeroo deeggarsa garaagaraa taasisaa jiran mul'ataati ture jira. Gama Oromiyaatti illee yoo fudhanne Oromiyaa keessas akkuma isinirraa kaastan Gujii dabalatee Boorana dabalatee Baaliin keessatti dabalatee naannoowwan baay'ee keessatti sababni kun sababa hanqina kanaatiif deeggarsi garaagaraa taasifamaa jira. Deeggarsi kun ammoo gahaa akka hin taane illee imamaati kan inni jiru jechuudha. Namootiin baay'een deeggarsa irra darbanii amma dura looniidha yookiin ammoo re'eedha kan miidhamaa ture. Amma ammoo namni illee akka miidhamaa jirutti gabaafumaati kan inni jiru jechuudha. Ana wajji wal qabsiisee jechuudha. Torbee kan darbe kana keessa muummee ministeeraalee deemaniitti kan isaan turani naannoo gara Booranaa san keessa deemaniitti kan isaan turani. Kana wajjin fakkeenyaaf amma haalli jiru haalli ammaan tana yeroo kana qabatamaan jiru uummanni yeroo kanatti maal barbaada hawaasni maal barbaada deeggarsa akkamitti godhamuu fi qaba kan jedhu irratti xiyyeeffachuun barbaachisaa natti fakkaata. Keessumaa yeroo ammaa kanatti qaamoleen garaagaraa jalqaba irratti OA deeggarsa godhaati ture. Gama sooshaal miidiyaatiin soo fudhatte namootiin baay'een wal gurmeessuudhaan sabaaf sabalammiin illee kanneen marga fe'anii geessanillee turaniitti jiran jechuudha. Kun walumaa galatti waan jajjabeeffamu qabu ture. Amma roobni sun waqtii isaa eeggate ammas kontiiniislii gara manzii afurii ji'a afuritti akka dheerate achi siiqee kan inni jiru. So wanti kun miidhaa hama dhaqqabsiisaati akka jirudha. Xiyyeeffannoon guddaan akka barbaadanidha hawaasni naannoo kana. Keessumaayyuu loon Booranaa fudhatte loon Booranaa hiddi isaa adda akka addunyaatti kan barbaadamudha. Hiddi isaa kun yoo bade ammoo guutumaan guutuutti rakkoo biraati biyya kanaaf kiraayisii biraa keessa seenuu danda'a. Biyya kana of sun taane hambaa biyyi kun qabdu keessaa keessumaa Oromoo looniin beekama. Baaleen keessa yoo fudhatte Boorana keessa fudhatte Gujii keessa fudhatte uummanni kun horsiisee bulaadha irra jireessisa. Horsiisan cinatti kan ittiin beekamanii fi gaachana uummata Oromoodha kan ta'e loon gaafa dhabde ammoo loon gaafa kan keessa yaalaa midhame ammoo isaan wanti jedhan qabu. Hawaasni kun yeroo ammaa kanatti miidiyaalee adda addaa yoo dubbiste haati takka loon 15 jala erga du'e booda maaltu sitti dhagahama kana booda maal jetta jedhaniiti yeroo isaan gaafatanii ankara booda wanti jedhu jiru waaqa kan kootti hafa waaqni kan ko'ee kanarraa fudhate isumattan iyyadhee isumattan eegaa dhaqaadha isaan jedhan. Kun baay'ee tokko kan laphee nama cabsuudha yoo ilaalte. Fakkeenyaaf waan biraan qabanii jireenyi isaanii kan irratti bobba'u kana waan qaban kana hundumaa yoo jalaan dhaban ijoolleen isaanii aanan isaanii wanti hundinuu jireenyi isaanii kan irratti dippeenitaa kun akka qosatti ilaalamuu qabu. Akkuma jalqaba kaasan dhaabbileen garaagaraa baay'een isaanii kanneen naannoo kana keessa socho'an kanneen akka Oochaa fa'aati jechuudha. Deeggarsa kana taasisuudhaaf xiyyeeffannoodhaan socho'aati kan isaan jiranii. Faallaa kanaatiin ammoo naannolee gara lixa Oromiyaadhaa yoo fudhatte ammoo
hawaasa naannoo sanii buqqa'ee deemaati kan jiru. Naannoo san galaksee kan inni deemaati jiru. Keessumaayyuu hawaasni Oromoodha kan bara 1990 wayii keessa naannoo san keessa qubatan jechuudha. Naannoo Walaggaa lixaa keessa qubatanii sababa naannoo san keessa hokkorra adda addaa waan jiruuf akkasumas naannoo san keessatti gaagamni garaagaraa waan jiruuf godinaalee san galaksanii baqataati kan isaan jiranii. Oochaanis naannoo san keessa buqqaatota gara 37 caalan da'oo fi meeshaa garaagaraa geessuudhaaf hamma ammajjii darbeetti deeggarsa taasisuudhaaf yaalus akka haalli mijoomneef ibseeti kan inni jiru. Meebii gama naannoo kanatti yoo fudhatte deeggarsi garaagaraa geeffamaati jira. Naannolee Oromiyaa gama kanaa yoo fudhatte jechuudha. Gama lixaa yoo fudhatte ammoo deeggarsa sanillee geggeessuudhaaf hawaasa naannoo saniitiif. Inni amma fakkeenyaaf akka obbo Maakoof jetti rakkoo nagaatiin wal qabata. Rakkoo nagaatiin wal qabata innillee kan jedhe kan fakkeenyaaf yoo xiqqaate haalli rakkisaa kanan barattoonni kumaatamatti lakkaa'anii manneen barnootaa cufuurraa kan miidhama saaxilamanitti akka jiranillee gabaaseeti jira. Naannoo san keessatti haalli nageenyaa kun waan rakkoof isaan saaxiluuf dhaabbileen isaanii sunniin lammiilee nagaa kanaaf achi deemanii hanqina nyaataatiif kanneen miidhamaa jiran nyaata madaalawaa osoo hin argatin kanneen hafaa jiran san dhaqqabsiisuudhaaf haalli na hin mijanneeti kan inni jedhee walumaa galatti Oromiyaan yeroo ammaa kana rakkoowwan kanaan wal fakkaatu baay'eedhaan xaxamtee kan isheen jirtu jechuudha. Rakkoo hongee kanaan wal qabatee fakkeenyaaf amma waa'ee gargaarsaatti wal qabatee gargaarsa kana qaamoleen adda addaa godhaa turanii akkuma abboomaan amma sii kaasee ture gargaarsa kana karaa hin qindaa'iniin karaa idilee hin ta'in kan dhaqqabaa ture kakka'umsa dhuunfaa isaaniitiin ijoolleen karaa tiiktookiitiin karaa feesbuukii fayyadaman hedduun karaa wal beekanu wal gurmeessanii keessaayyuu ijoolleen Oromoo gara biyyoota ambaa jiraatan gammoojjii baaleetiin wal qabatee keessaayyuu ammoo hongee gara Booranaatti mudatee wal qabatee waan guddaa hojjetaniiti kan isaan turan chaalenjiiwwan adda addaa qopheessuudhaan laayikii fi sheerii isaaniitiin waan tokko walitti qabanii hawaasa isaaniitti geessanii ennaa kennaa turan arginee jirra. Artistoonni Oromoo warri akka Ayyoosaangee ta'uun fa'aa hedduun isaanii sinishaa mul'ataaf dabalate artistoonni hedduun hawaasa hongee miidhame kana deemanii ilaalaa kaasaan turan. Wanni kun amma qabbanaawaa dhufee rakkoon hawaasichaa garuu amma irraa cimaa dhufeeti jira. Kan ammoo akka inni ittiin uummata kun ittiin gargaaramuu danda'u karaa idilee ta'een akka hojjetamu gara godina Gujiilleetti hoggansa sodaa balaa godinichaatti bilbilee haasofsiifnee torbee kana keessa gargaarsi jira garuu ammaayyuu rakkoon kun cimaa waan dhufee fi hawaasi kun gargaarsa cimaa barbaada. Keessaayyuu godina Gujii keessatti yeroo ammaa kana loon haga horiin jechuudha haga 500 ta'uu fi horsiifatee bultoonni horii kana qaban haga 200 ta'an gargaarsa ariifataa akka barbaadan gargaarsa nyaataa fi qorichaa amma nyaata qofaa miti horiin kun hin huqqata gaafa huqqate immoo dhukkuboota adda addaarraa dandamachuu hin danda'u qorichiilee nu barbaachisa kan jedhu hoogganaan sodaa balaa godinichaa obbo Liban Dabbasoo yeroo bilbilaan haasofsiifne nu eeranii turanii gama godina Booranaan akkanuma gama Harargeetillee hongeen jira. Rakkoon kun walitti deebi'ee uummata Oromoo irratti dhiibbaa guddaa kan dhaqqabsiisaa jiru. Dhiibbaa kana qolachuuf immoo uummanni Oromoo walitti reebuun dirqama itti ta'a jechuudha gama hongeetiin wal qabate kun immoo ka gama nagaa ka deebinee irraa haasofnu ta'a. Mee rakkoo gama hongee kana keessaa doonbayin hawaasi aanaalee gammoojjii keessa jiru hawaasa gara aanaa baddaatti jirutti baqataate kan inni jiru. Fakkeenyaaf akka dhiyeennaan itti beekutti godinni Gujii aanaalee 15 kabadde ka qabdu sun aanaalee 9 keessatti rakkoon hongee mudatee aanaaleen hafan 7 ammoo gabbaddaa waan ta'aniif horii isaanii garasitti oofachuun marralee walirraa fixaannaa isaan jiran warri silaa hongee hin qabnellee rakkoo margaa cima mudataa kan jiru gabaasa daawwala bilbilee arganne nuuf ibsanii jira waan ta'eef kanarratti lamma yeroo baay'ee biyya kana keessatti biyyoota Afrikaa kana keessatti rakkoo dhufu dursanii qophaa'uun biyya kana keessatti waan baratame miti kun egaa yeroo baay'ee namooti baratan lammiileen biyya kana keessa jiranii biyyoota alaa dhaabbilee gurguddaa adila addunyaa keessaadha kan isaan dalaganii amma haalli qilleensaa biyya kana keessa jiru to'achuunis meeshaan ittiin to'atanis humni namaa to'atus yeroo baay'ee biyya kana keessatti jechuudha rakkina guddaadha kan inni qabu wantoota akkasii kan amma dursanii akeekuu dursanii qophaa'uu hin turre biyyattii keessatti jechuudha. Amma hamma dhufee hongeen qabeenya uummataa, jireenya uummataa, lubbuu namootaa miidhu kanatti dursamee wanti qophaa'amu utuu jiraateera ta'ee dhimma sana irratti amma warri idileedhaan hojjetan jiru, warri haala qilleensaa irratti hojjetan jiru, torbees kaafne irra dhimma kanarratti utuu akkas ta'eera ta'ee rakkoon hamma kana ga'u hin uumamu ture. Amma immoo kanaan dura Boorana keessatti kan mudatee ture amma rakkoon kun babal'atee jechuudha. Godina 8 jechuun Oromiyaan amma gara godina 22 kanadha kan isheen qabdu. Godinni 8 guutummaan guututti rakkoo hongeetiif saaxilamee akka jirudha gabaasa adda addaa kan inni ibsaa jiru jechuudha. Dhimma kanarratti amma namooti karaa Foddaa TVtiin karaa YouTubetiin nu daawwachaa jiran sagantaa kana daawwachaa jiranii asirraati jechuudha kan nuti jechaa jirru kuni namoota kana qaqqabuudha amma haasofnee TV irra teenyee
dhimma rakkoo duwwaa haasa'uutu hin taane asii gaafa haasofnu namooti rakkoon Oromiyaan keessa jirtu kanaaf akka isaan birmatan akka isaan dafanii qaqqabanidha. Godinni rakkoo guddaa keessa jiru eessaadha jedhanii qaamota dhimmi ilaalu wajjin wal quba qabaatanii jechuudha deeggarsa barbaachisaa ta'e dhiyeessuudha. Abbootiin qabeenyaa akkasumas immoo dargaggoon nama kanaan dura fuula miidiyaa hawaasaa irratti sochii guddaa gochaa jiranii dhimma sana qabbaneessuutu hin taane ammallee jechuudha itti deebi'amee sochii jabaan yoo geggeeffame namoota kana oolchuun yookaan amma danda'amaa ta'ellee baraaruun hin danda'ama. Yoo isaan qaamni dhimmi isaa laallatu qaamni mootummaa immoo namoota kana yeroodhaaf iddoon tursiifamu yoo jiraate qabeenya isaaniillee haalli ittiin tursiisuu hin danda'amu yoo jiraate dhimma kana irratti jechuudha hojjechuun murteessaa akka ta'e sumaatiin dhaamsa keenya dabarsuu barbaanna. Inni kan biraan immoo amma dhaabbati gargaarsaa idila addunyaa ta'an dhaabbati nyaata addunyaa dhimma kana irratti jechuudha rakkoon amma Itoophiyaa keessa jiru kuni danqaaleen adda addaan jiraatan gama nageenyaan wal qabatee deeggarsa barbaachisallee yeroo isaatti yookaas iddoo barbaadetti geessisuudhaaf haalli karaa haalli daandii haalli nageenya danqaatti ta'a akka jiru yeroo garaagaraatti UN dabalatee jechuudha ibsa garaagaraa baasaadha kan isaan turani. Isa kanallee mootummaan haala nageenya biyya kanaa amansiisaa gochuudhaan qaamota deeggarsa kennanii dhufanii biyya kana keessa seenanii deeggarsa akka isaan taasisanii haala mijeessuu danda'utu irra jiraata. Dhaabbileen gargaarsa kennan amma akka idil addunyaatti baay'ee ta'uu danda'u. Garuu rakkoon Itoophiyaa keessa jiru rakkoo nageenyaa wal qabatee jiru kuni danqaatti ta'e sodaatti uume akka isaan asin qaqqabne yookaan dhufanii akka isaan qorannoo geggeessine gochuu danda'a. Isa kanaaf mootummaan gama danda'amaa ta'een jechuudha dhaabbilee idil addunyaa kanaaf afeerraa godhee uummata kana lammiilee kana akka isaan qaqqaban taasisuun murteessaa natti fakkaata jechuudha sa'aatii ammaa kanatti. Keessumaayyuu hongeen kun ganna 40 keessatti isa hamaa isa jedhamee fi kan godina Booranaa kana keessa jechuudha loon gara 100,000tti lakkaa'amu kan galaafatee akka ta'e gabaafamaa kan inni jiru. Fakkeenyaaf amma hawaasa naannoo sana akkuma jalqaba irraa kaasnee aannan san fudhattee gurgurattee waan biraatiin bitachuu dandeessa. Amma loon erga huqqatee ofii isaatiyyuu jiraachuu hin dandeenye aannan baasuu hin danda'u jechuudha. Inni biraa jireenyi isaanii baay'ee isaanii aannan kanaan fakkeenyaaf namni aannan dhugaa guddate aannan gaafa dhabe miidhamuu danda'a. Inni kun ammoo gama biraatiin miidhaa irra gahaa jiru jechuudha. Kun hundinuu uummata kana daraaraa waan jiruuf akkuma jalqaba irraa kaastee qaamoleen naannoo san keessa jiran keessumaa dhaabbileen fayyaa adda addaa midhaan nyaata adda addaa dhiyeessuu danda'a qaban fakkeenyaaf nyaata madaalawaa wajjin wal qabatee hawaasni kun nyaata madaalawaa ta'e argachuu qaba yeroo ammaa kanatti. Sababbiin isaa waan san bakka qabuufii danda'u akkasumas naannoo sana kan dandamachuu danda'u jechuudha. Kan bishaaniiti kanneen biraati alatti nyaata madaalawaa ta'e wayii manneen yaalaa naannoo san keessa jiran ministeerri fayyaa Oromiyaa dhaalee kan federaalaallee qaamoleen naannoo san keessa jiran dhimma fayyaatiin wal qabsiisee hawaasa kana yeroo kanatti ni barbaachisa jechuudha. Fakkeenyaaf looniifis loowwan hamma tokko akka dandamataniif yaalli fayyaadha kanneen gama loojistikii gamasiitiin jiru dhiyeessi isaaniif taasifamuu akka qabullee barbaachisaa natti fakkaata. Sababbiin isaa hawaasni kun gama danda'an yoo birmataniif hamma tokko sarvaayiv gochuu kan hin danda'u waan qabu namni hundinuyyuu wal gargaaraniiti kan isaan waan kana keessaa bahuu danda'anii akkuma gondaan wal gargaartee arba isa jedhamu sanidha. Waan ta'eef dubbiin isaa hawaasni hundinuu wal gargaaruun yeroo inni itti qabu ammaadha jenneeti. Rakkoon achitti uumamee jiru kun amma utuu hin jaallatin gara kanatti illee dhufuu danda'a. Waan achitti ta'aa jiru dhufee magaalaa Finfinnee namootuma iddoo nagaa jiraatu nyaatee bulu kana gaaga'uu hin danda'a. Amma yeroo darbee baankiin hojii gamtaa Oromiyaa birrii miliyoona 75 deeggarsa taasiseera. Birrii miliyoona 75 deeggarsa taasise kana namoota sana dafamee akka inni qaqqabu gochuudha. Baankonni kan biraanis muuxannoo sana fudhatanii hojii fakkeenyummaa qabu akkasii kana hojjechuun fakkeenyaaf baankiin Oromiyaallee akkuma kaaste kana hordofee dhiyeenya kanatti waan taasisaa argaa jirra jechuudha. Dhaabbileen garaagaraallee kanneen mootummaa keessa jiran baay'een isaaniillee waan kanarratti aktiif ta'anii hojjetaati kan isaan jiran. Garuu ammoo hawaasni kanaaf ammas wanti kun gaadhaa miti jedhaa jira. Sababbiin isaa waqtiin inni dura roobuu qabutti amma osoo roobiin dabalee jira. Erga dabalee booda rakkoon hammaataati kan inni dhufaa jiru malee ittuu dabalaa dhufaa jira malee laaffataati kan inni dhufaa jiru waan ta'eef deeggarsi kun itti fufuu akka qabudha hawaasni kan birmataa isaan jiran jechuudha. Fayyee rakkoo hongee jiru kanaan wal qabatee amma fakkeenyaaf akkuma irraa dubbataa turtan qaamoleen dhimmi isaa ilaallatu fakkeenyaaf instituutiiwwan qorannoo Oromoo hedduutu jiru yuunivarsiitiiwwan hedduutu Oromiyaa keessa jira baankota hedduutu jira instituutiiwwan jiran kuni akkaataa ittiin horsiifatee bultoonni inshuraansii dhaabanii fi uummanni kun inshuraansii bitatee rakkoo isaan mudatu kanarraa ifi qolachuu danda'an qotatee bultoonni warri horii horsiifatan horii isaanii jalaa akkaataan ittiin
kaffalamuu danda'u inshuraansii itti gurguranii hawaasa hongee keessa hongeen waggaa mudatu kana akka inni baraaramu gochuun ni danda'ama. Gama biraatiin immoo qaamoleen rakkoo nagaatiin wal qabate qaamoleen yeroo amma kana wal waraanaa jiranillee uummata isaanii ilaaluu qabu jenneeti kan nuti yaadnu. Fakkeenyaaf warri uummata kana hin bilisoomsina jedhanii bosona seenanii lolaa jiranillee warri ammoo uummata an bilisoomsee jira isa hoogganaa uumaa singalchu jedhanii wal waraa jiran warruma lamaan mootummaadhaa fi warra hidhate lamaantu wal waraa jira. Wal waraansa kanaaf immoo meeshaalee maallaqa gurguddaadhaan bitamatu jiru. Maallaqa kanaayyuu aduu walitti araaramanii rakkoo isaanii furatanii jedhanii maallaqi silaa amma akka barbaadan meeshaalee gurguddaa bitaa jiru kun uummata kanatti gargaaruuf illee ka fayyadu waan ta'eef yoo dhuguma uummata kanaaf yaadan taate qaamoleen lamaanuu beesee meeshaa gurguddaa meeshaa waraanaatti baasan kana dhaabanii gargaarsa uummataatti uummata wanni dursu hin jiru. Yaada kaasti kanarratti pirezidaantii biyyooti biyya kamii akka ta'e naa dhufu haa baatu malee waan jedhee qaba. Fakkeenyaaf deeggarsi guddaan Afrikaa keessatti deeggarsi guddaan maqaa lammiilee keenya ni deeggarra lammiilee keenya hongee akkasumas rakkoo adda addaa keessaa ni baafna jedhuun gara biyyaatti ni gala. Garuu ammoo kan taasifamu waan biraa akka ta'e akkuma manni kaase meeshaa waraanaa bituu or whatever ofii isaaniitti jireenya baay'ee midhagaa keessa jiraachuu kan isaan barbaadanii akka ta'etti jechuudhaan kan isaan ibsan ni jira. Kun hundinuu yoo wantoonni akkana jiraate keessumayyuu birookiraasiin iddoo kamiyyuu hin dhabamu. Fakkeenyaaf abbaan qabeenyaa tokko deeggarsa lammiilee kanaaf geessaa jedhee maallaqa yoo itti kenne namni tokko osoo lammii kanaaf hin kennin achi dhaqee footoo qofa ittiin ka'e yoo deebi'a ta'e achuma eegalaa jechuudha. Asirratti waa'ee gara nageenya Oromiyaa keessattidha kan deemaa jiru ajandaa asirratti amma yeroo darbe namni tokko maal naan jedha nama guddaadha. Waa'ee waraanaa guddinni magaalaa Finfinnee kana keessa jiru iddoo tokko magaalaa tokko deemneennan guddinni magaalaa kanaa istaakii godheeraa naan jedhe. Duraanii waggaa lama duras magaalaan naannoon kuni kutaan magaalaa kuni sadarkaa kanarra jirti. Gamoo baay'een illee sochii argisiisaa jiru. Iddooma yeroo argee sana jira naan jedhee natti beetu waraana geggeessuu jechuun akka nama maallaqatti ibidda qabsiisee gubaa jiruuti naan jedhee natti dubbate. Imbeektu waan ati hojjettu hundumtuu gaafa waraana keessa jirtu maallaqa sii kennamu lammiilee keerraa kuttee ibiddatti qabsiifteeti kanatti gubdu jechuudha. Kanaaf amma Oromiyaa iddoowwan baay'ee keessatti jechuudha maqaa hidhattootaatiin akkasumas immoo rakkoo nageenyaa dhimma siyaasaa faayidaa siyaasaatiin gara lixa Oromiyaa fudhattee yoo ilaalte rakkoo guddaadhaaf saaxilamaniiti kan isaan jiran. Asiin gara kaaba biyyatteetti gara salaaleetti yoo baate ummati gadi ba'ee nagaadhaan gara qeessaatti deebi'uudhaaf ba'ellee mirga isaa gaafatachuudhaaf kanan dhabe kanatu natti hir'ate jedhee yoo gaafatillee rakkoo kan biraatiif akka inni saaxilamudha jechuudha. Qaamolee wal waraanan lamaan gidduutti ummati burjaaja'ee asiifachi rukutamaa asiifachi kabalamaa yeroo inni itti jiraachaa jirudha jechuudha. Sababa kanarraan kan ka'e godina Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti asiin Shawaa Lixaatti aanaa Daannoo keessatti namooti baay'een qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqaanii kan isaan amma darara adda addaatiif saaxilamaa jiranii rakkoon isaanii guddaan nageenyi Oromiyaa keessa jiru amansiisaa ta'uu waan dadhabeef jechuudha. Tibba kana keessa samma oduun dhaga'amaa jiru yeroo darbe immoo abbootii gara Kaarrayyuutti Fantaalleechi wanti dhaga'ame rakkoo nageenya Oromiyaa keessaa tasgabbeessuudhaan abbootiin gadaa biyya kana keessatti bara dhufaa darbaa kabaja guddaa qabaatanii jiraachaa turanillee yeroo isaaniitti lubbuu isaanii dhabanidha jechuudha. Kun maalirraa ka'e rakkoo nageenya Oromiyaa keessa jiru isa durii caalaayyuu hammaataa ta'e yeroo inni itti jirudha jechuudha. Yeroo itti ministeerri nagaa biyya kana keessa jiru yeroo itti humni nageenyaa yookaas immoo bulchiinsi nageenyaaf ittisa nageenyaa jedhamee yeroo itti maqaan garaagaraa caasaa mootummaa keessa yeroo jiramu kana keessatti yeroo itti uummati garuu jireenya isaatii fi wabii jiraachuu yeroo inni itti dhabee jirudha jechuudha. Hayyee rakkoo kanaan wal qabatee fakkeenyaaf rakkoo waa'ee nagaa kanaan wal qabatee waa'ee Daani'eel Asii Kaaseerraa itti dabaluu fi rakkoon nagaa kun irra jireessaan kan inni akka malee ila horatee jiru gara lixa Oromiyaati. Duulli gara kaaba Itoophiyaatti godhamaa ture waan qabbanamee fakkaata. Amma rakkoon nagaa guddaan inni jiru walitti bu'iinsi wal waraansi qaamolee hidhatanii fi mootummaa jidduutti kan inni akka malee jiru gara lixa Oromiyaa kana keessa jira. Keessattuu godinaaleen Wallaggaa rakkoo waraanaa cimaa keessa kan isaan jiran hawaasni kun buqqaa jira. Gargaarsatu isaan barbaachisa. Gargaarsa isaan barbaachisu isaan dhaqqabaan jiru. Qaamoleen idil addunyaatu garas fuula galfatanii hin jiru. Dhiyeenna kana reefuuti akka abboomamaa Asii kaasee ture Ochaan gargaarsa godhuuf gara sanitti kan buqqaatii amma oduu torbee kana nuti hojjenne keessa buqqaatii uummanni asii achii ka'ee hanga Harargeetti buqqaatii jira uummanni Oromoo lixa Oromiyaa keessa jiru. Gama biraatiin immoo Finfinnee kana keessa yoo fudhattee ilaalte dargaggoonni hedduun karaa argitu kan afaan Oromoo dubbatanidha. Namoonni jibbiinsa Oromoof qabanillee yeroo isaan miidhatti ba'anii magaalaan Finfinnee warra baadiyyaadhaa dhufee weeraramtee jirti. Ijoollee baadiyyaatti weeraramtee jirti yeroo jedhan argaate kan nuti jiru. Rakkoo kana kan fide sababa nageenyi achitti hammaateef rakkoo nagaa baqatanii dargaggoon
lixa Oromiyaa irraa gara Finfinneetti seenaa jiran. Gaafa Finfinnee seenan immoo jireenya gaarii miti kan isaan jiraatan, jireenya gadadooti kan isaan jiran, rakkataati jiran. Amma fakkeenyaaf nama rakkate kan argitu fakkeenyaaf nama rakkate kan wagaafatu nama afaan Oromoo dubbatutu magaalaa kana keessatti rakkatee nama kadhachaa jira. Kun immoo akka Oromootti akka sabaatti nuuf salphina ta'a. Akka biyyaatti immoo sabni keeti yeroo rakkate argitu akka biyyaattis salphina ta'a jechuudha. Amma waa'ee meeshaa waraanaa amma asirraa kaachetti akka mallaqa ibiddatti qabsiisuuti kan amma jettesan guddinni magaalaa Finfinneetu istaaka godhee jira kan jedhu sun waan dhuguma waan akka malee dhugaa ta'edha. Fakkeenyaaf meeshaan waraanaa guddaa jedhamu fakkeenyaaf har'a bitamee dhufe waraanatti yoo seen har'uma gubachuu danda'a. Qaamni san ifirraa ittisu du'a of oolchuudhaaf qaamni isaan wal walaaru hin gubame jecha. Maallaqa akka gubateetti amma fakkeenyaaf maallaqni meeshaa waraanaa gurguddaadhaan bitamu kun irra jireessaan maallaqa liqaadhaan argamutti fakkaata. Doolaaraan kan bitamudha. Raashiyaan amma uummata hongeedhaan miidhameef gargaarsa kennitu caalaa gargaarsa meeshaalee waraanaa Itoophiyaadhaaf gootetti tola. Maaliif meeshicha kennitee kaasee meeshaa kan keessaa dhukaafamu gurguratti waan ta'eef jechuudha. Isaayyuu doolaara qulqulluutti gurguratti, doolaara Itoophiyaan qabdutti laalteetti gurguratti malee yoo isiin hin qabaanne liquma saniyyuu haga isiin fiduu dandeettu tilmaama keessa galchiteeti kaasiin gargaarsa kana gootu jechuudha. Wanni akkanaa kanarratti qaamoleen uummata kanaaf yaannoo jiran yoo irratti hojjetan gaariidha jennee sa'aatiin keenya waan akka malee nu jalaa deemaa jiruuf asumatti goolabuudhaaf dhimma kana wajjin wal qabsiisee jechuudha. Fakkeenyaaf gabaasa oochaa kan haalaallu. Gabaasni oochaa kun yoo xiqqaate maal jedha lammiilee qe'ee isaaniirraa buqqaan 37,000 caalaniif jechuudha. Daawoo fi gargaarsa meeshaalee garaagaraa barbaadan ammajjii darbee asitti jechuudha gargaaru barbaada ture garuu hin dandamne haalli naannoo sanii jedha. Itti dabaluudhaan illee naannoo kana keessa socho'uudhaaf meeshaalee wallaansaa fayyaa wajjin wal qabatu akkasumas gama geejjibaatiin haadholeen horsiisan hedduun isaanii nyaata madaalawaa kanneen barbaadan naannoo kana keessatti dhiyeessuudhaaf garuu ammoo haalli naannoo san keessa jiran naaf hin mijanneedha kan inni jedhe. Kun gabaasan inni qabatee jechuudha. Gama lixa Oromiyaatti akkuma isin kaasan rakkoon guddaan fakkeenyaaf amma as biraa boruun akkuma tuqee jechuudha. Uummanni Oromoodhaa yeroo ammaa kana keessatti qe'ee fi mana isaa gallakkisee baqataati kan inni jiru. Fakkeenyaaf akkuma achi kaasan naannoo achi keessaa Finfinneen keessa darbee hamma Hararitti illee yeroo baqataa jiranidha. Namoonni baay'een isaanii kanneen Oromoo ta'an kanneen baargamatti rakkataa jiran kanneen bakka garaagaraatti rakkataa jiran tokko jireenyi guddaan qabeenya Oromoon qabdu sun itti fayyadamuu dadhabuudhaan quufa. Wal qabateetuma jechuudha. Ijoolleen Oromoo baay'een isaanii kanneen dandeettii baay'ee qaban kanneen waa hedduu hojjechuu danda'an rakkoo siyaasaatii wajjin xaxamanii rakkoo dinagdee wajjin xaxamanii jireenyi isaanii burkutaa'ee har'a abbaan barbaade namnummaan waa'ee Oromootu hin beekne yeroo Oromoo rakkoosu argaa jirra jechuudha. Kun maaltu fide rakkinatu fide hidhattoonni naannoo san keessa socho'an qaamoleen naannoo san keessa socho'an walumaa galatti uummata kan waliin dha'uudhaan uummanni kun tasgabbaa'ee jireenya isaa akka hin jiraanne illee godhaa jira. Fakkeenyaaf kaleessa Oromoon rakkataan qabu jedhamee beekama. Har'a akkuma isin kaasan haawwatii Oromoodhaa kan daa'ima baatan as magaalaa kana keessatti ni argita. Guyyaa hundaan safara baajaajii baay'eetti afaan Oromoo baa'atu. Garuu daa'imni isaanii baa'atanii jiran daa'ima xixiqqoodha jechuudha. Baay'een isaanii kun guutameeti kan inni jiru. Nama konkolaataa oofuu karaarra deemanii yeroo isaanitti kadhatanii dhaga'amaa jira. Isaan kana laalanii kaalanii magaalaan kun weeraramte magaalaan kun maal taate jedha. Magaalaan kun Oromoodhaan bareeddi ture. Garuu ammoo Oromoon kadhataa ta'ee gaafatti galee immoo salphataa dhufa jechuudha. Isaaniif hin galle baay'ee isaaniif hin galle Oromoo gudatti rakkisaate kan isaan jiran. Kan ammoo qaamoleen biyya bulchaa jiran. Gudatti rakkate immoo addeetti baqatu hin qabu. Adduma isaan jiran kan adduma isaan jibban kanaan itti dhufaa jira waan ta'eef kanaayyuu ilaalcha keessaan galchine. Isaan magaalli isaan jaallatan tun magaalli isaan Oromoon falman tun weeraramuu argan malee rakkoo achitti Oromoo irratti geggeessaa jiran argaa jiran. Ni waakkatu fakkeenyaaf amma ni waakkatu isaan rakkoo Oromoo irraa hangaa jiran. Saba dhibutu Oromiyaa keessatti akka rakkataa jirutti dubbatu malee Oromoon biyya isaa irratti akka rakkataa jiru jarri kun hin dubbatan. Kanarratti amma yeroo baay'ee gara lixa Oromiyaa keessa ijoolleen jiran amma maatiin ijoollee isaa dargaggoota eger borna fayyaduu danda'u umuriin isaanii ganaadha dha yaadu maatiin of biraatii ari'aa jira. Maaliif of biraa ari'aa rakkoon nageenyaa naannoo sana jiru utuu ijii koo laalu ijoollee koo dhabuu hin qabu. Ajjeefamuu hin qabu. Qaamota lama gidduutti mucaan koo du'uu hin qabu jechuudhaan ijoollee isaa of bira ari'aa jira. Utuu isaan mana barumsaa illee hin xumuriin jechuudha. Warra yuunivarsiitii ta'e duruma maatii bira taa'eeti kan inni hojii eeggatu yookaas immoo carraa hojii gara sanatti kan inni barbaadatu. Har'a garuu sana miti. Maatiin as magaalaa gurguddaa keessa warra jiraatan maatiin ijoolleen isaa gara sana akka dhandhee dhoowwa. Utuu haadha isaa abbaa isaa arguu barbaadu maatii ijoolleen gara sanaa dhufanii maatiin natti hin dhufin ittiin jechaadha. Kun amma maalirraa kaaseeta laale Daani'el amma fakkeenyaaf rakkoo ajjecha miseensota abbootii gadaa karrayyuu warra michillee irratti raawwatame yookaan ilaalle jenne seenaa keessatti dhugaa beeku akka jechuun umurii keenya kana keessatti hin argine yeroo abbaan gadaa rasaasaan ajjeefamu. Rasaasaan abbaa gadaa jilbiisisanii ajjeesuu mootiyyuu abbuma gadaa ila keessa ilaaluun ulfaata akka malee jechuudha. Haga nuti beeknutti jechuudha. Garuu abbootiin gadaa qaamni hidhate eega abbaa gadaa ajjaa jarri walta mormatti abaltu ajjeese waliin jetti.
Garuu qaamni hidhate eega abbaa gadaa ajjeese dargaggeessa Oromoo ajjeesuuf wanni isa ol dhogguun jiru jechuudha. Dargaggeessa Oromoo maatiin ofii bira kan ari'a. Ofii isaaniitti tarii kadhatanii illee jiraatu. Amma fakkeenyaaf waa'ee ajjecha abbootii gadaatiin wal qabatee abboo maatii asii gabaasa dhiyoo kana ba'aa ture nuti illee gabaasa irraa hojjannee jirra. Yoo fakkeenyaaf mee ajjecha sadaasa 22 raawwatame san ganama isaa barii aangawoonni mootummaa gurguddaa maan jedhaa turani. Eegii san immoo gabaasa komishinii mirga dhala namummaa Itoophiyaa baasee irraa yaadatta. Gabaasa akkasumas lammoo Faanaa Broadcasting Corporation gabaasii ka'ee daqiiqaawwan muraasa keessatti haqee ture oduurraa hojjannee ture mee isarraa waan ture. Mi'a fakkeenyaaf gabaasa yoo laastan nam tokko lafumaa ka'ee hoggana guddaa biyya kanaa kan jedhamu ganama sallafaa ka'ee qaama kanatu raawwate jedhee himaa ture gaafa san. Kun maal agarsiisa biyya kana keessatti ilaa fi ilaamin baay'atee jira. Namni akkuma argetti wama barbaade baxarraqaa oola guyyaa guyyaatti. Wama barbaade jechuudha. Wamatti dhufe jedhaa oola. Hoggansuma olaanaa ta'e jechuudha. Kabajan qaban. Fakkeenyaaf biyyi namni gaafa kam salphata beektaa? Gaafa guddaa ofii kabajuu dhabe. Gaafa abbaa gadaa ajjeefte salphatte ati beeki. Abbaa gadaa ajjeefte jechuun atuma salphatteetta kufteetta. Kana caalaa salphinni hin jiru. Waan barbaade ayyaanni isaaniiyyuu nagaa siin kennu. Nagaa siin kennu. Ayyaana fakkeenyaaf abbaa gadaa amma fakkeenyaaf gabaasni abbaa gadaa ajjecha abbootii gabaatiin wal qabatee ba'aa jiru jaratti olii gadi oofee jira. Kan ayyaana isaantu godhaa jira kana. Walii galaan jiran. Ammallee gabaasnumaan amma kaleessuma jidduu kana keessa baay'isuun iyyuu maal fakkaatame yoo ilaalte. Fakkeenyaaf innummaanuu waan qoosaa fakkaata. Abbaa gadaa jechuu dhiisee namootiin ajjeefaman jedha gabaasummaanuu. Abbootii gadaa karrayyuuti kan ajjeefame namootaa miti. Kunuu jalqaba irraa ilaalamuu qaba. Gabaasuma san akkuma itti baasaa jira. Hanga ammaatiyyuu homa godhan dhabanii dhaabbileen as biratti wanti nu galateeffachuu qabnu maal akka ta'e beektaa? Miidiyaan haa jiraatu. Miidiyaaleen haa jiraatan namoonni waan kana dubbatan haa jiraatanidha. Keessayyuu miseensa paarlamaa Itoophiyaa kan ta'an yeroo tokko tokko namoota jarjarallee qabaachuun barbaachisaadha. Namootuma akkasuma ololallee qabaachuun barbaachisaadha. Garuu ammoo dhaabbileen miidiyaalee baay'een isaanii waan kana irratti jala waan hordofan osoo gaazexeessaa kaan hiitu osoo kaan ajjeestu osoo kaan waan barbaade goosiftu sadarkaa kanarraan gaan galanni isaaniif mala jechuudha. Sa'aatiin keenya baay'ee deemaa jira. Qabxii keenya isa xumuraa. Qabxii keenya isa xumuraa ammoo dhimmi nagaa fi rakkoo Oromoo kun dubbatanii hin dhumatu. Uummata keenya waaqni rakkoo jalaa isaa baasu yenna malee waan biraa waan jennuun qabnu rakkoo Oromiyaa keessa jiru dabalatatti immoo handhuura Oromoo kan taate magaalaa Finfinnee keessatti bulchitoonni Afrikaa yaa'ii isaanii 35ffaa geggeeffatuu fi Finfinnee galaate kan isaan jirani hedduun isaanii ajandaan isaanii maal fakkaata eenyufattuu galee jira haga ammaa ka jedhu abbooma waan tokkorra nu jedhiiti. Galatoomii akkuma isin kaasan jechuudha guyyaa jimaatarraa eegalees namoonni kan galaa turan halkan galgala jechuudha wal qabate fakkeenyaaf pirezidaantii Moortaaniyaadha Muhammad Ulduu Algaawii namni jedhaman Finfinnee galaniiti kan isaan jiran jechuudha akkasumas pirezidaantiin Senegaal Maaki Saal faatis galaniiti kan isaan jirani pirezidaantii Koot d'Ivoire Alisaan Ouattara faatis galaniiti kan isaan jiran jechuudha walumaa galatti pirezidaantonni kan Naayijeeriyaallee Muhammad Buhaariin faati galaniiti kan isaan jirani pirezidaantonni baay'een isaanii galaa jirani ittaanaan pirezidaantiillee dabalatee baay'een isaanii galaa jirani ministeeronni dhimma alaalee dursaniiti kan isaan dhufanii jirani miidiyaaleen baay'eenis kanneen addunyaa irra jiran lakkoofsaan baay'ee ta'anillee akka galaa jiran gabaafumaati kan inni jiru jechuudha walumaa galatti yaa'iin Afrikaa kun jechuudha yookiin ammoo Afrikaa Yuuniyeeniin kun erga maqaa isaa gara jijjiiratee booda jechuudha erga bara darbanii eegalee as magaalaa Finfinneetti Afrikaa Yuuniyeeni jedhamu kan inni waamamu dura dhaabbata tokkummaa Afrikaadha jedhamuudhaan kan inni hundeeffame bara 1963 eegalee jechuudha biyyoota Afrikaa baay'ee of keessatti qabatee jira biyyoota Afrikaa 54 ta'udha kan inni of keessatti qabatu dhimma guddaa Afrikaa irratti peace and security of Africa isa jedhan biyya nageenya wajjin wal qabsisee baay'inaan kan inni hojjetu dhaabbileen baay'een isaanii jalatti jiru dhaabbileen baay'ee of jalatti kan inni qabatee jiru dhaabbilee hedduudha kan inni of keessatti qabu haa ta'u malee dhaabbanni kun keessumaayyuu dhaabbata strong Afrikaa keessaa dhaabbata guddaa jedhamuudhaan kan inni beekamu hooggantoonni Afrikaadha yeroo isaan itti mari'atan yeroo isaan dhimma nageenya Afrikaadha keessumaayyuu Afrikaan bara kana keessatti saboota baay'eedhaan kan isin qoramaa jirtu tokko humni irree kan ta'e abbootii irreedha kanneen waraanatti amanan yeroo fonqolcha itti hammaatan keessumaayyuu gama lixaa yoo fudhatte biyyoota baay'ee keessatti Maalii fa'aa Burkina Faso Chad dabalatee biyyoota baay'ee keessatti yeroo fonqolchi itti hammaateedha saniin cinatti ammoo Afrikaan akkuma addunyaattuu qormaan guddaa kan inni ture qormaata weerara COVID wajjin wal qabatee dinagdeen Afrikaa baay'een isaanii hubameeti kan inni jiru kan irratti illee mari'atanii meebii kana keessaa solution yookiin immoo furmaata itti kennuuti kan isaan danda'ani hooggantoonni baay'een isaanii asitti wal gaaniiti kan isaan jirani kanuma wajjin wal qabatee magaalaan Finfinnee illee simannaadhaaf hoteelonni magaalaa Finfinnee keessa jiran baay'een isaanii simannaa wajjin wal qabatee yeroo kanatti daandiin magaalaa Finfinnee naannoo gamtaa Afrikaa san jiru baay'ee tokko biizii akka ta'e illee gabaabumaatti kan inni jiru jechuudha. Ayyee itti si dabalee itti sitti kennuu fi
fi fakkeenyaaf amma hogganoonni bulchitoonni Afrikaa kun yaa'ii 35ffaa geggeeffatuuf gaafa isaan dhufan kanatti karaa marsaa hawaasaa irratti wanni qoqqoodamaa jiran jiru. Fakkeenyaaf namni marsaa hawaasaa hordoftoota hedduu qabu tokko akka jedhetti rakkoon Afrikaa irratti mari'achuudhaaf magaalaa Finfinneetti wal gahaa jiru kan jedhan irraa kaasanii qoosa akka malee ta'e. Fakkeenyaaf hogganoonni gara Afrikaa amma imalaa jiran kun irra jireessaanii warra aangoo buqee waggaa dheeraaf irra taa'aa turedha. Warra akka malee hamataman hedduutu irra keessa jiru. Isaayyaas Afwerqiitiin alatti namni walgii kanarratti dhufee hin manneen jira jedheen yaadu. Isaayyaas Afwerqiilee tarii Itoophiyaa waliin rakkoo keessa waan hin jirreef dhufanii akka hirmaatuu danda'u kan jedhu fallee ka'aati kan isaan jiranii nama waggaa dheeraaf aangoo qabatee jiru mee rakkoo fonqolcha mootummaatiin wal qabatee fi ajandaawwan isaanii keessaayyuu qonna irratti hojjechuudhaaf akka walgiyaan odeeffannoon baa jiran kan ta'eef Daani'el Irraanuu jedhe. Egaa akka addunyaatti dhaabbileen biyya walitti dhufanii ijaaramanii tokkummaa biyya isaanii yookaan ardii isaanii tiksanii baay'eedha akka addunyaa kanaatti jechuudha. Amma United States of America isteetota garaagaraatu walitti dhufe tokkummaa isaanii ijaarrataniiti kan isaan nageenya biyya sanaas dhimma guddina biyya sanaa irrattis kan isaan mari'atanii fi irratti dubbatanii akkuma kana European Union akkuma kana gamtaa jabaadha ardii Awurooppaa keessatti inni African Union kun immoo ardii Afrikaa keessatti dhaabbata guddaa dhaabbata jabaadha keessumaayyuu erga koloneeffattooti biyyattii kana keessaatii mo'amanii ba'aniitii booddee Afrikaa keessatti jechuudha dhaabbata guddaa hundeeffamee jirudha. Dhaabbati kun gaa eenyutu hundeessee amma immoo maal hojjechaa jira ergami isaanii guddaan maa inni kaayyoon isaanii guddaa bu'uurri isaanii guddaan maa inni jedhu ajandaa sana immoo waan hundeeffameef sana hammam hojiirra oolchaa jira inni jedhu waan irratti dubbachuu qabnuuf qorannoo guddaa barbaadudha. Haa ta'uyyuu malee egaa Afrikaa keessatti dhaabbati kun dhaabbata guddaa ta'ee utuu jiru namooti Afrikaa Yuuniyanii kana keessatti miseensa ta'anii jiran yookaan biyyooti Afrikaa Yuuniyanii keessatti miseensa ta'anii jiran gaggeessitoota buleeyyiidhaa fi yaada isaaniis ilaalchi isaaniis dulloomee lammiilee isaaniif kan hin yaadnee fi aantummaa kan hin qabnetu wal ga'a yeroo baay'ee jechuudha. Biyyoota Afrikaa keessatti amma irra jireessaan guddina dinagdee isaanii akkuma kana lammiileen jireenyi isaaniillee galiin isaan guyyaatti argatanii akkuma isa waggoota 10 dura darbanii jechuudha. Qabeenyi guddaan dinagdee guddaan Afrikaa keessa jira. Garuu sababii gaggeessitoota Afrikaatiif lammiileen Afrikaa keessa jiran barataniillee biyyatti hin deebi'an. Afrikaa keessaa gaafa ba'anii miila isaanii gaafa fudhatanii jedhanii dhaabbata dilee addunyaa garaagaraa keessa galanii ardiilee jireenya mijataa fooyya'aa qabanitti baqataniiti jireenya isaanii mijeeffatanii achitti kan isaan hafan jechuudha. Afrikaa keessa amma barattoota akkasumas immoo namoota sadarkaan barumsa isaanii gadaanaa ta'ee fi namoota ilaalcha siyaasaa wal xaxaa qabantu Afrikaa keessa jiraata yeroo baay'ee jechuudha. Warri sammuun isaanii qulqulluu ta'e Afrikaan yeroo baay'ee jechuudha hin qusattu biyya Afrikaa kun jechuudha. Yoo warra cimoo ta'anii yookaan hin ajjeesti yookaas immoo warri danda'u miila isaanii keessa baqatanii kan isaan ba'an jechuudha. Yookiin mana hidhaa galu. Yookaan mana hidhaa keessatti dabarsu jechuudha. Kan namicha baay'ee cimaa sana akka isaan itti ajjeesanii kan Thomas Sankara fa'aa namooti gurguddoo ta'an Afrikaa keessatti yeroo baay'ee lubbuun isaanii dheeratu. Namooti immoo sammuu isaanii jal'inaan yookaas immoo lammiilee isaanii kan yaadne dhiitanii bulchuu warri barani Afrikaa keessatti yeroo baay'ee jechuudha yeroo dheeraadhaaf aangoo irra turu jechuudha. Sababa kanaaf amma Afrikaa keessatti gaafa rakkoon adda addaa ta'u dhaabbati kun amma ifatee yookaas immoo tarkaanfii fudhatee qajeelchuu hin danda'u. Humna waraanaa jabaan qabu dimokiraasiin Afrikaa keessa dhaabbati kun waggaa dheeraa lakkoofsiisa dimokiraasiin Afrikaa keessa jireenyi lammiileen Afrikaa keessa jiraatan garuu ammallee jechuudha sadarkaa sanarra jira jechuudha. Ammallee baqattummaan rakkinni fonqolchi mootummaa waraanni biyya kana keessatti ardii kana keessatti ammallee akkumatti ofitti jira jechuudha. Sa'aatiin keenya nu jala deemaa jira waan ta'eef cufuu wennaa daqiiqaa tokko kan hin caalle waa'ee Yukireenii fi Raashaa irraa waan tokko dubbatti abbooma. Waa'een kun yoo ka'e fakkeenyaaf waa'ee Afrikaa sila dubbannee dhumu sa'aatii keenya xumuraatii kan inni jiru waa'ee kana yoo kaasne keessumaayyuu Yukireenii fi Raashiyaan wargaarfannaa keessatti seenaniiti kan isaan jiranii gaareffannaan isaanii bubbuleeti kan inni jiru. Kana wajjin wal qabatee Ameerikaan illee waraana ishee gama biyya Awurooppaatti ceesisuun Raashiyaan baay'ee tokko akka dhiphatu yookiin ammoo akka baay'ee tokko naatoo taasiseeti kan inni jiru. Sababiin isaa maalidha? Keessumaayyuu waraana addunyaa illee yoo fudhanne waraana addunyaa lammaffaa keessatti illee yoo fudhanne yeroo isaan wal qoodanii waraanaa turanitti iddoon geem
change ta'e yookiin immoo tapha jijjiiruu danda'u Awurooppaa irraati hundee isaa ka'ee galee baay'een isaanii bilookii achitti kaa'achuudhaan erga wal qoodanii booda achitti kan waraanatti isaan seenanii ammas sodaan sun akka dhufne keessumaayyuu dhaabbileen gurguddoon hedduun kan addunyaa irratti maqaa guddaa qaban akka neetoo faati yeroo isaan sodaa keessa seenanidha. Sababbiin isaa maalidha? Biyyoonni akka Raashiyaa faati of danda'anii kophaa isaaniitti socho'uu wajjin wal qabatee Chaayinaan waraana baay'ee oomishuu wajjin wal qabatee yeroo isaan of danda'anii socho'anitti dhaabbileen sunillee fudhatamummaa yeroo isaan itti dhabaa jiran waan ta'eef jechuudha. Kanaaf wajjin wal qabatee Yuukireenii fi Raashiyaan jechuudha wal gaarreffannaa irra gaaniiti kan isaan jiranii wal gaarreffannaa isaanii kana darbuudhaan hamma meeshaa waraanaa baawundarii ofiitti dhiyeessaniiti kan isaan kaa'ataati kan isaan jiran jechuudha. Garuu amma waraanas akka hin eegalle keessumaayyuu sodaa guddaa kan ta'ee jiru yaada Puutiidha daddafanii baruu akka hin danda'amne illee torbee kana keessa gabaafamaa kan inni ture. Sababbiin isaa waa inni fuulduratti raawwachuu barbaadu waraanuu barbaada moo daangaa isaa irratti waan biraa uumuu barbaada kan jedhu san icciitii isaa san daddafanii beekuu waan hin dandeenyeef kan inni jedhamu walumaa galatti sa'aatiin keenya xumuramee waan jiruuf. Asirratti kan Puutiin addunyaa kana irratti pirezidaantii baay'ee cimaa fi seekuritiin isaa baay'ee guddaa ta'e akka ta'edha kan namooti kaasan jechuudha. Hanga ammaatti amma barreeffama ta'e tokko irraan dubbisa. Ijoollee isaa eenyu akka ta'e namni beeku hin jiru. Yaadoti isaayyuu nama hin beekamne jedhama waayee. Yaadi isaa nama hin beekamne addunyaa kanarraa nama baay'ee iccitii akka. Innis kan barbaadu Raashiyaa erga harkatti galfatee booda yeroo inni seenaa isaa ilaaltee jiraatte gama pirezidaantummaatti gaafa dhufu namoota akkamitti of jalaa kaasaa akka ture akkasumas immoo gama sanillee bahee iccitii isaa biyyoonni baay'een isaanii dafanii akka hin beekne gochuun isaa biyya Raashiyaa Puutii akka jedhamtu lejjisiisaa jira jechuudha. Ayyee jaarsi nama jabaa hamaa rakkoo isaanii kana furuu isaaf immoo irra jireenya isaaniitti dhiyaadhee hojjedha jechuudhaan gama lamaan iyyuu michuu ka ta'e pirezidaantiin Tarkii Rasiib Xayyib Erdogaan gara magaalaa guddittii biyya Yuukireenii imalii torbee kana daawwataa turee jira akkamitti dhumata ka jedhu kan walii ilaalu ta'a. Kabajamoo daawwattoota keenyaa qophii keenyaa ka haadha miidiyaa torbee tanaaf qabannee dhiyaannee fixanneeti jirra kan isin faana turre Amboruu Mashii akkanuma immoo Daani'eel Tasfaayee gamidda keetti kan argamu Abboomaa Qaasoo akkanuma illee ogeeyyii teeknikaa fi kaameraa seenaa lammii fi akkanuma immoo Abdii Dassaalany waliin turanii jiranii isin waan nu faana turtaniif galata guddaa qabdu qophiin keenya kan biraa itti fufanii horaa bulaa ulfaadha isin jenna.